Nashiidaan hedduudha tu jira. Nashiidaa san keessa. Yaa Allah, Allahu jaliilu rahmata. Allahu jaliilu rahmata nu bani maskootii jannata. Yaa Allah, simatu diddiigaa waa hunda. Rabbumaa miira kama maraa hunda diddiiga. Yaa Allah, simatu diddiigaa waa hunda. Wallaahi billaahi qabrii adda ciisu laabudda. Wallaahi billaahi qabrii adda ciisu laabudda. Ganii wallaahi rabbiinuu ganii. Isumaa miree dureessi. Dureessi mutlaqni isumaa bar. Ganii wallaahi rabbiinuu ganii. Muddamsuu qiyaamaa gaafa arri baastu sabii. Dabarra duniyaa biruumaa dabarra. Kana hogganaa miti. Dabarra duniyaa biruumaa dabarra. Duniyaa biruumaa dabarra. Mee takka khaaliqa olaanaa zakkarra. Isuma dubbanna jechuu bar. Nama isa dubbatee rabbi isa dubbatu rabbi nu haa godhu. Aamin aamin aamin. Nama khaaliqa dubbatee khaaliqni isa dubbatu rabbi nu haa godhu. Aamin aamin aamin. Nama jiruu duniyaa tana ammootiin keessatti walirraa najaa bahu rabbi nu haa godhu. Aamin aamin. Nama rabbiif jecha wal jaalatu rabbi nu haa godhu. Aamin aamin. Salaamu alaikum Akkasuma warahmatullahi isinillee wabarakatuh. nashiidaa tana akka albamaan gad nuu dhiiftan abdii isinirraa Kuni qabna. kuni Kana jala sararamaadha. Inshaallah. Ayee akkuma argitan kana ustaazni nashiidaa tanallee akka muluu gadi nuu dhiisan jala sararamaadha jedhanii.